Akkumaan gaa baay'ee lama isinii seenetti part twos fideetiin dhufaan isiniin jee, kunoo fideetiin jira. Jazaakumullahu khayr. Kana waan dhaggeeffattaniifis guddaa galatoomaa. Warra dhageerraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Dabre kanaas hammaa kanaas gartee gaa warra dhaggeeffatee fixee akkasi gartee hojiirra oolchu Rabbi nu haa godhu. Duba yaa obboleeyyan kiyya qaalii, Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam hadiisa keessatti maal jedhan? Xuubaa jedhan. Xuubaa liman shagalahu caybuhu an cuyuubi nnaas. Xuubaa, caaya jannataatu jira. Liman shagalahu caybuhu, nama gartee hanqinni isaa, rakkinni isaa, hammeenyi isaa, badoomminni isaa, arrabni isaa, wasakummaan isaa, ilma namummaan isaa isa heewase jedhan, ka isa rabbashe, yaanii ka isa gartee busy godhe. Liman shagalahu, kan isa heewase, caybuhu, hammeenyi isaa, an cuyuubi nnaas, hamtuu namaatirraa. Nam tokko dura hogga qubata kana mallaachuu deemu, anatti quba lamaan nan laatamee jira, haa quba qabaatu. Akkumaan reefu isiniin jee, man tatabba'a cawrata annaas tatabba'a Allahu cawratah. Namni nama jala deemee gartee gaa cawraa namaa, banaa namaa, rakkina namaa ka barbaadu tahe, Rabbilleen gartee banaa isaa barbaadeeti fadiixaa isa dhaaba. Nama duratti, caalama duratti fadiixaa isa dhaaba. Rabbi fadiixallee nun dhaabinii. Rabbiin nama gartee gaa wal kabajee, wal jaallatee, nagiyaa wal jiraata Rabbi nu haa taasisu. Walaakin yaa ikhwata al-iimaan, yaa obboleeyyan kiyya qaalii, yaa obboleeyyan kiyya kan islaamaa, wanni nuti yeroo hunda waliif dhaabnu maali? Ilma namaa tahee kan balleessine hin jiru. Namni hundinuu dogongora. Walaakin ammoo kullu bani aadama khaxaa'u wa khayru lkhaxaa'iin attawwaabuun. Namni hundi dogongora. Warra dogongorurraa kan gartee gaa irra wayyaa isaanii tahe eenyu? Attawwaabuuna, warra tawbaa deebi'u. Duba yaa obboleeyyan kiyyaa, qissaa takkaa jira. Qissaan sun maali? Gaaf tokko Abdallah ibn al-Mubaarak ni beeytan. Abdallah ibn al-Mubaarak ni beeytan namuutu. Ulamaa'ii jabaadha. Ulamaa'ii kana ummanni gandaa tokko dhufaniititi, yaa sheekha jaani, yaa sheekha, gurbaa gartee gaa ollaa kee galu kana, mana keetiin maxxansaa kana ifirraa dadhabne, halkan halkan farshoo dhugee dhufa. Hogga farshoo dhugee dhufe kun hirriiba nutti hin dhiisu. Gidaara keenya cafaqaa bula. Qorqorroo nurratti tumaa bula. Dadhabneetiti, yaa Abdallah ibn Mubaarak, yaa ulamaa'ii jabdu, yaa sheekha keenya, mee rabbumaa jii namicha kana buqqaaftu biyyarraa nurraa buqqaasi. Yookiin mee uummata akka nurraa godhii ja'aniin. Hogga kana duba Abdallah ibn al-Mubaarak rahimahullah nama kanaan maal je'een? Mee deemaati naa yaamaa jee. Namticha kana ni yaamaniif. Hogga kana duba yaame, if bira gatteessisee, yaa obboleessa kiyya jeen, labbeeyka. Uummanni gandaa hundi dhufee si himatee, nam tokkollee kan sin himatin hin jiru. Duba uummanni gandaa kun hundi wanni sirraa himatan, halkan dhuyyee dhuftee nu darartaa, dhuftee mana nurratti tumta siin ja'anii. Duba gaa yaa obboleessa kiyya, ummata kanan darariniiti, wanni sirraa eegamu maan tana, biyyuma tana gallakkisiitii bahii jeen. Dhageessanii miti? Biyyuma tana gallakkisiitii bahi, san qofaa sirraa eegamaa jeen. Hogga kana namtichi maal je'een? Abdallah ibn al-Mubaarak, sheeka gandaati siin jennaan sa waan gurguddaa faa ibseete jeen. Siin nama siin ja'ani, kottu mana kiyyarraa ganna baasi. Manni kiyya isin naan binne, mee kottu ganna baasii. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah maal je'een? Duba akkana taatee egaa dubbiin jabaattu, sulxaana si himanna, mootii keenya si himannaa jeen, mootii amiir al-mu'miniinitti. Yaa subhaanallah, sulxaana kamii dheeyxee himatta jeen? Sulxaannummaan sunuu bar inni mataan isaatu saahiba kiyya ka lubbuuti. Wal jalaan baanu, an likkittiin isa beeka, likkin na beeka, na jaallata. Wallaahi isin eecha waa takka illee nan godhu jeen. Hayaa egaa duba akkana taatu. Akkanuma taatu, yoo gartee sulxaanaanis hin dandeenye, yoo nurraa bayyannaan sun dhaga'uu didde, aboogaa sulxaana caaluu jira, ha ati isa bira dabruu hin dandeenyeetu jira, aboo Rabbi si himanneef irraa si kaafnaa je'een. Anaaf ati kam akka irra jaallatu laaltaatiti, mee deemitti na himadhu jeeni bar. Anaaf ati kan irra gartee gaa irra Rabbii fi san laallaa, deemititti himadhu jeen. Hogga kana du'a Abdallah ibn al-Mubaarak halkan hogga rafee booda leeylii keessa ka'ee salaata isaa salaatee, hogga salaata leeylii salaatee fixee booda du'aayii eegale. Duba hogguma dura eegale, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu alaa rasuulillah, allahumma yaa rabb, allahumma yaa rabb, yaa rabbii kiyya, yaa Allah, awwanniin si kadhadhu, namticha ollaa kiyyaa ka as na cinaa galu kana ummata gandaa darare, ummanni gandaa hundi rakkatanii, yaa rabbi, yaa Allah, namticha kana ganda keenya kanarraa hoggumanni je'e.